Sumayyaan iccitii guddaa dhageettee viidiyoo irratti hin baasne garuu iccitii guddaa na bira jettee dubbattee jirti. Maal dubbattee? Kabajamtootaa fi jaalatamtoota akkam jirtu nagaa jirtu daawwattoota teenya bakkuma jirtanitti nagaan keessan fayyaan keessan habaayatu akkam jirtu nagaa jirtu. Daawwattoota teenya Sumayyaan wanta baay'ee dubbattee jirti. Sumayyaan Said wajjin araarsa hin barbaadu waan jette san dubbattee jirti. Maaliin ka dubbattee jechuudha viidiyoo awwala laalaati. Wanna Sumayyaa dubbattee san dhugaa moo sobaa kan jedhu ka wajji laallu ta'a. Haga xumuraa nu wajji tura subscribe like godhu keessan hin dagatina. በፊት ቀድሞ የደረሰበትና ሚስቱን ደግሞ ባል ነው ከማንም በላይ ያቃታል። ስለሚያቃትም የሆነ ነገር ቢኖር ስላረጋገጠም ነው ልጅቷን አናቷን ያላት። እኔ ምንም አላዝን ምንም ቢደርስባት እንደ ሴት እሺ አሁን እኔ አሁን ከማንኛችሁ ሳይዳሊዝም የኔን ባል እንዴት ተወስዳለች? ያው ልጅ ቆይ ልንገርሽ እኔ በቃ እንዴት እንደምመለስ ራሱ አሁን ልጅ እሷ አይደለም ይባል እንዴት ከሰይድ ጋር እንደምታረቅ ራሱ ጥያቄ እኮ ለዛ ነገር ልብሽን ክፍት አድርጊ ምልሽ እኮ እኔ ለዛ ለምን ታውቂያለሽ? አሁን ስንት ነገር አድርጎ አሁን እዚህ አዳማ ውስጥ እንግዲህ ስንት ሴቶች ጋር ያለው አሁን እኔ ከነሱ ጋር ራሱ እንዴ መጥቼ እንዴት እንደምኖር ራሱ እያሰብኩት ነው። እንዴ ለምንድን ነው እንዴት ነው ከነሱ ጋር መኖር ማለት? እንዴ ሰው እኮ ያወራው ሁሉ አብሮ የተጫወተው ሁሉ እንደዚህ እንትን ይላል ማለት አይደለም። እቺ ምስቴ ናት እቺ ያገባት እቺ የእውነቱን ነው ብለሽ ነው እና ውሸቱን ነው እንዴ? ኧረ እኔ አይመስለኝም። እንደው አንቺንም ለማናደድ መሰለኝ አውቆ የለም Sumayyaan dhibbaan dhibbatti jechuudha. Said wajjin jiraachuu barbaaddi ni feeti ni jaalatti irratti mul'ata. Garuu nama agartanii garuu nama oduu isii bira deemee namni oduu odeessu san akka waliin hin kaloofne godhaa jiran jechuudha. Oduu baay'ee itti haasa'a. Oduu dhugalleen taane oduu soballee ta'ee namni baay'ee eenyutu haasaa kan jedhu san ani ka bira ga'u ta'a. Garuu Sumayyaan oduu baay'ee dhageettee jirti. Isa bira kalaa'uuf yoo barbaaddu akka hin kaloofne nama godhu jira. Waliin dubbatanii akka sirreessuuf yoo isin waliin dubbatan jechuudha ka dubbatan yookaan oduu ka dhageettu immoo waan hin taane dhageetti. Agartanii ni feetii garuu dubbiin isin dubbattu kunoo akkuma dhageettanitti maal jedhaa jirti garuu mucattiin sobaa jirti. Akkana jetteeyyuu hin dubbattu maal jettee dubbatti Said jetteellee hin dubbattu. Kanan beeku garuu dubartiitu beeka maaliif akka hin dubbanne kanan beeku garuu Sumayyaan kan jette immoo Sumayyaan maal jettee dhugaallee dhuftee hin dubbattu osoo danda'ame silaa ati yoo dandeettee maaliif na bira fiddee isii wajjin waliin dubbanne ani waan tokko isiin godhu isii wajjin waliin dubbanne wanta jiru waliin haasofnee osoo ta'e bareede silaa bareeda garuu ammas si argee akkanatti natti himuun kee ani si beekaa hiriyyummaa guddaa qabna garuu wanta jiru garuu atum beektu mucattiin tun maal jedhaa jirti waliin araaramaa waliin jiraadhaa waliin akka duraanii waliin deebi'aa jedhaa jirti onnee kee banii jedhaa jirti yoo onnee kee bante Said wajjin nagaan jiraattanii garuu Sumayyaan maal dubbattee seetan garuu Sumayyaan waan isii bira ga'u haa Said bira fagaattu wanta baay'ee dhageette jechuudha dheerinna kanaan fageenyummaa kanaan keessa wanta baay'ee dhageette irra caalaa haa fagaattu. Said irraa haa fagaatu godhaa jirani. Kanaaf ammas wanta dubbatte dhagaa. Said ስላገባ ነው አመታደርሱ እንጂ Said ባያገባ ኖሮ ወሬው መጥቶ አይደርሰኝም ነበር ማለት የመጀመሪያ ሚስቱ ማለት እዚህ ማለት አንቺ አይደለሽ እንደ የመጀመሪያ ሚስቱ ባክሽ ከኔ በኋላ ስንት አገብቷል? በኋላ የመጀመሪያ ሚስቱ አይደለም እኮ በኋላ ምንም በኋላ በፊት ብሎ በኋላ አንቺ ራስሽ እኔ ያገባኝ የመጀመሪያ ሚስቱ ነች እሷ መጀመሪያ ኢትዮጵያ እንደገባ አንቺስ እኔ አላቅም እንግዲህ ወይ መጨረሻውን አለው ጭራሽ የመጨረሻም ነው የምትሆኚው። ኧረ እባክሽ አሁን ነገሩን ታይና ካተራመሰ በኋላ እኔ እንደቀልድ እሱ ቤት ይጀምር እንዴ ግን አሁን እንዴት ነው አንቺ ሞዴልሽ ምናምን ቀነሰ እንዴ? አይቀንስም ባክሽ። ኧረ በእናትሽ ለሰያለሽ ነገር ተይ ኧረ ይቀንሳል። iccitii baay'eetu na bira ga'e. Said viidiyoo hin waraabne malee dubartii baay'ee fuudhee jira. Sargi baay'ee dabarsee viidiyoo gadi lakkisne malee takkaa lamaa miti baay'eedhaa jedhaa jirti. Eenyutu akkana isiidhaaf odeesse? Odeessanis maal irraa argatan? Akka waliin hin kaloofne kana jechuun ani hin beekaa garuu akka isiin dhageettetti yoo ijaan laalte bareeda silaa ijaan agartee yoo ta'e bareeda
Yoo ijaan hin argin garuu oduu namaadhaan yookaan immoo namni odeesse jettee araramuu diduun bareedaa miti. Akka kiyyatti araramuu diduun bareedaa miti. Garuu namni odeessu garuu ka akkamii akkana jedhee ka odeessu isiidhaaf ko odeessu wanta baay'ee jira. Achi duuba immoo kun waan salphaa miti. Ilma isaa ka isaa ta'e kanaayyuu dubbadhee ture garuu wanta baay'ee jira isa bira akkamitti miidhama guddaa qaba. Hiriyaa isiillee akkana dubbataa jirti. Baay'ee miidhamte garuu anillee baay'ee gaddee jira garuu amma Sa'idiif si walloltanii akkanatti jiraachuu hin qabdan jedhaa jirti. Akka salphatti ilaalin jedhaa jirti. Sumayyaan immoo kana akka salphatti ilaalin wanta sirreessuu qabnu wanta baay'ee jira garuu yoo san sirreesse wajjin araaramaa akka jettitti isa wajjin in araaramaa jedhaa jirti. Wanta sirreessu wanta baay'ee jira. Yoo isa hin sirreessin wanta kana fixee immoo waan birallee hin jira. Akkanumaan deemee isa argee akkanumaan garuu isiniif himee ture Sa'id dogongora dabalaa malee wanta sirreesse hin jiru jedhee ture kunoo akkana dhufaa jechuudha. Wanta baay'ee isii bira gaa oduu baay'ee isiin hin dhageetti. Oduu dhageennaan immoo dhugaa itti fakkaata. Waliin fagaatanii waan jiraataniif dhugaa itti fakkaata. Osoo ijaan hin laalin namni waan hin taane itti dubbatee dubartoota baay'ee qaba. Garuu Sa'id wajjin waliin haasayanii natti fakkaate isii aarsuudhaaf bakka isiin narraa fageennaan isii aarsuudhaaf akkana godhee jedhanii waliin haasa'uun akka kiyyatti jechuudha. Waliin haasayanii natti fakkaate. Isiin illee dubbatte hiriyaa Sumayyaan illee dubbatte bira dhaabbattee dubbatte. Sa'id si aarsuuf akkana godhaa jira malee kana yaadee natti hin fakkaanne jette garuu yookaan waliin haasayanii jedhee yaada. Yoo waliin hin haasayin wanta kanaayyuu hin kaasan. Kanaaf maal dubbachuu barbaade Sumayyaan oduu dhaga'uu yookaan immoo oduu namaa dhageettee akkanatti osoo jaalattu akkanatti osoo yaaddu adda kee jiraachuu hin qabdu. Onnee kee baniiti waliin araarama wajjin jiraachuu wayya. Akkanatti jalaa fagaattee dhabnaan irra caalamuu baay'ee miidhamta jechuudha. Miidhama guddaa sirraa gaa akkanatti jaalalti si bira jirti. Hin jaalatta hin mul'ate amma immoo mul'ate sirritti mul'ate bakka akka jaalattutti ijuma kee irratti akkanatti hin mul'isee jira. Kanaaf anillee baay'ee gammada jechuudha. Yoo waliin araaramtanii anillee baay'ee gammada. Waliin araarama oduu naman dhageen wanta sirraa'u sirreessa. Atillee bakkuma jirtutti sirreessiti isa argee waliin agartanii osoo waliin dubbattan silaa bareeda akka jettu maal jettanii isinillee koomeentii naa barreessaa. Waliin dubbatanii wanta jiru sirreessanii waliin deebi'anii osoo waliin jiraatan jedhee hawwaanillee yaanni kiyya kana ka barbaadullee kana haga yoom akkana ta'an. Mucattiin sunillee ka bilbilte waliin argan Sumayyaa argatte lolli yoo ka'e immoo waan biraa uumama jechuudha. Waliin arganii ilmi kee ka isaati jettee yoo wannoo jette hin gammachiisas hin gammachiisu jedhaa jirti. Wanta kana ka dhagaye kana hin gammachiisas hin gammachiisu. Maaliif dhageettee turte ilmi ka Sa'id illee hin jettu jedhaa jirti. Beekuu qabnaa jedhaa jirti. Kanallee Sa'id yoo dandeette godhii gammachuu kee hin deebisiin Sa'id bira Sumayyaa bira kalaaf xiqqoo si bira hafe jechuudha. Yoo akkana jette xiqqoo si bira hafte wanta jiru sirreessiti, wanta badeessan sirreessiti, waliin deebi'aa waliin jiraadha. Bakka waliin jiraadha anillee akkana jedha. Isin hoo maal jettan? Koomeentii naa barreessaa. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota kana isin jedhu barbaade nagaanaaf jiraadha.